Abbaa kiyya maqaa isaa Leellisaa. Ummaa tiyyaas maqaa isii Hayaat. Akkoo tiyya maqaa isii Kuboo. Baabaa kiyya na jibbee, ummaa tiyya na jibbee. Ko ati dafadhi. Yaa baabaa kiyya, yaa ummaa tiyya illee na jibbitanii ani isin fedha. Leessa darbitanii biyya namatti les ilmoo ta'e hin barbaanne, yaa abbaa kiyyaa si jirtaa, yaa ummaa tiyyaa si jirtaa, isin lamaan labbiin jiraatanii, labbiin jiraatanii, isin lamaan miti, isin leessa jibbitaa yaa kabo. Yaa sumuu kiyya leessa darbitaa, yaa adiroo leessa darbitaa, yaa akkoo leessa na jibbitaa, labbiin jiraatanii. Viidiyoo tana ummaa tiyyaa balaa balaa, abbaa kiyya, akkoo tiyya, lol tiyya, adeeroo kiyya, asuma kiyya bala laggeessaadha. Viidiyoo sana filla kiyya akka halkan laagolaalaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jaa warra baranaa kabara hedduudha. Bara jijjiiramaa, bara bilisummaa ta'e isin jaa. Akkam jirtan? Nagaa fayyaadha? Ramadaan kariim. Soomanni kun har'a guyyaa 15 jirra. Inshaallah 15 keessa warra nagaa lafa kaa'u haa godhu. Soomana khayrii qabu Rabbi nu haa godhu. Warra khayrii dalagatan nu haa godhu. Inshaallah akkasitti gaa ani intala tana haasawa isiillee hin fedhu. Haasawa isiillee hin fedhu. Mucaatu na haasofsiise. Mucaan ummaan tiyya meehii akkaan ani haadha isaa hin tahinis ni beeka. Isaa if beeku lafa keesse gizee hundaas footoo ni barsiisna, ummaan tiyya tana jennaani ni ummaan tiyya ja'a, mee abbaan kiyya ja'a hedduudha. Nama Itoophiyaa deemu gizee harkee na fuudhaa, warra keenya na galchaa ja'ani. Akka warri isaanii Itoophiyaa jiran akkasitti fakkaate. Akkasitti fakkaate, akka haati Itoophiyaa jirtu fakkaate. Haati kun Su'uuduma bakka ja'aniin mucaa Yamanii darbitee Su'uudumatti kun bashannana jirti haatini. Abbaafis ilmoo duraati mucaan kun, haadhaafis ilmoo duraati. Warra Rabbirraa sodaanne, uummanni kun uummata Islaamummaan Islaamatti hin jiran, kaafiraan kaafiratti hin jirre. Inshaallah waan Ramadaanni kun qabu Rabbi haa kennuufi. Ilmoon tun dilii hin qabdu gaa'ee anarra dhiistee deemteetiin kun guddise. Ragaa hedduudhaan qaba, akkaan itti fuudhees, akka isii rakkoo guddoo irra jirtuun fuudhe ragaadhaan qaba. Kunoo Sanaa keessa ka gosa isiitiin na bira jira, ragaadhaan qaba, ka wajji fuune ragaadhaan qaba. Gaa waan hunda waliin saaxilanii hanguma xiqqaa irraa isinitti tuqaa. Isiitu na aarse, mucaa kana dubbisuu dhabdee ummaatti jajee booya gisa hunda. Mucaani ni sossobaa, haddiiqaa geessee, magaalaa geessee, waati bitatee ol deebisa. San gubbaan ammaas mucaan dhukkubsataadha. Funuunaatiitu funyaan keessaa yaa'a. Yoo aare, yoo ijoollee wajjillee wal lolaan, ijoollee hedduutu na bira jira. Ijoollee hedduun na bira jira. Tanummaan akka isii kafartuun dadarbitee deemte. Ijoollee hedduun na bira jira. Ta Arabaan na bira jira. Ta Oromootiin na bira jira. Arrafaa kun ta Tikireellee na bira jira. Ta Tikiree lamaan eda na fidanii. Soomana guyyaa 14 ijoolleen afaan Tigree haasawitti malee afaan Oromoo haasawitti, afaan Amaaraa haasawitti. Duraan Amaarallee see ijoolleen afaan Tigree haasawitti. Har'a kun Tigiroota lamaan na bira jira. Ijoolleen tokko amata 10, tokko amata 4. Kanneen isaadhaa fi abbaa hin agarre. Subhaanallah, tuni qiyaamaadha, alaamaa qiyaamaati. Rabbi nu haasattaru. Warri ilmaan dhaltan ilmaan keessan jabeeffadhaan jaa. Waa'ee ilmaanii kanarraa wanta kallee haasa'uu hin danda'u. Ani fi ilmaanii wajjin rakkadhee arkee, ilmoo dhalee Suudii geessee, Itoophiyaa geessee, Yamanitti ani deebisee guddisellee jira. Saniifuu ani roorroo ilmoodhaa obsan qabuuf, roorroo ilmoodhaa obsan qabuu fi ani dhalee guyyaa takkatti illee Suuditti na qabanii, dhalee ilmoo fi ana kopha kophatti hidhanii, ilmoo Suudii galtanaan jaanii, ilmoo fi ana kopha kophatti hidhanii guyyaa 10f anaaf ilmoo waliin agarre. Akkasitti ani waa'ee ilmoodhaa hedduudhaan arkee, rakkoo ilmoo hedduu waa'een arkee fi ibiddi abbumarra bu'ee gubaa. Saniif nan ilmaan arkullee hin dhiisu, ka Amaaraallee hin dhiisu, ka Oromollee hin dhiisu, ni fuudhaani. Kun amma Tigree lamaatu nu bira jira. Akkasitti gaa ijoollee amata 10, ijoollee amata 4ti. Ijoolleen diliidha qabdi gaa, ijoolleen dilii hin qabdu. Inshaallah qaata nama darbite. Walumaanii harkuuf teenyoon arke viidiyoo isii mareetiin isiniif kan lakkisuuf ta'a. Amma tanta Tigree tun halkun lama na bira jirti. Har'aa wajji halkun lama na bira jirti. Halkan kamisaa halkan arbaadhaa dhufte halkan kamisaa guyyaa 2 na bira jirti abbata xiqqeedhaa tuni. Allaahu yaa lamaan ka teessu ba'ana haadha harkus niin barbaada. Abbaa harkus niin barbaada. Fireessi numaan barbaada. Hunda isaaniitu numaan barbaada. Akkasii gaa mucaan haadha tiyya abbaa kiyya je'eetii na wareersee saba sirriitiin viidiyoo irra ba'ee dubbadha. Duraan haati tiyya anuma abbaan keetis anuma jeetii sosoba. Ummaan si abbaan omeeyii naan ja'a abbaan ofiin bitaan ja'a magaalaa dhaqeetiin nu bita abbaadha mana kiyyaas jirtiin jirtu. Abbaa magaalaa dhaqeetiin nu bita jeetiin sosobee asiin gahe arra gaa mucaan guddate soba bira kute. Sobni hanga nama sobduu qabdaa mucaan soba bira kute ati haadha tiyyaa miti ati akkooti jamalee. Haati tiyya hayaati jee natti as ba'e mucaan abbaa kiyyaas naa himi jee maqaa abbaadhaa haadhaatu naa himi ani hin agarree hin beeku. Akkasitti himee fi suuraa abbaallee qabaachuun ture haadharraa taniin fudhadhe ijoollummaatu na jalaa jedhe manni kiyya mana ijoolleeti. Akkasitti gaa daawwattoota keenya haala hedduutu jira inshaallah oduu bal'inaan inni isiniin gaa abbaan gaafii fedhus nu gaafachuu danda'a. Akkasitti ilmaan kun mucayyoon tun gaa Su'uudii keessa jirti. Sirraa hin galchaa mucaa kana sirraa hin galchaa fidii jeetiin. Yoom si dubbiste isiin? Isiin baatii 4 dura annan dubbistu nama biraa dubbisti nama biraatii dubbisee jadiid gaafa gala deemu jadiidii dubbisee sossobee jadiidii sossobee dubbisee yaa jadiid namaan akka keetitti amanuun harkadhu kan ilmoo tanatti kannu ilmoo tana egaa naa dhale naatti guddisee na qocaati namaan amanuun qabu karaa seeraan alaatiin malee ilmoon abbaa fi haadhaan malatti galuu hin dandeessu ati eega karaa baaraa deemte karaa jabuutti deemte mucaa kana sittiin kenna Haadha dubbisiin je'eeni haadha akkasitti barbaadee haadha gaa namayyuu tilifoona isii qaban hin dubbisne malee 45 sanaa bakka ja'anitti dhalte mucaa kanaas namuti tilifoona isii qaba namayyuu isii dubbisaa anaatu quba hin qabne malee kun gaa eegasii oduun na geesse akkasitti jadiid dubbisee gaafa gala deemu baatii 5 finnee jirra jadiid eega Itoophiyaa kutee akkasii jadiid dubbisee. Sirraa hin galchaa waanuma noolii qofaas kenni jeenii egaa osoo itti kijibdu osoo itti kijibdu osoo itti kijibdu sossobnuu akkasitti kunoo maallaqa 1000 su'uudii as ergite 1400 isaa as ergite Bahar Sufiyaan irratti kunoo Bahar Sufiyaan illee ragaadha akkasitti as ergite akkasitti hogguu as ergite anaatu sagalee kaayeef hayyee egaa maallaqa itti ergite egaa maallaqni san jadiidin gahu itti ida'ii jee maallaqa guyyaa arbaa ergite guyyaa alhadaa ammaas maallaqaan deebi'ee erga jettee achumaanii dhabama taate alhanni kun baatii 5 amma viidiyoo tana gad lakkisnaan as baatee jechuu hiimoo irraa dhabamtee bakka irraa dhabamtee san duraas akkasuma dhabamaa turte jechuu jadiid dubbiste malee ani takkaa na dubbistee hin beektu eega na biraa deemtellee. Akkasitti egaa sagaleedhaan malee takkaa rasiidaan takkaa maallaqaan na dubbistee hin beektu. Bilbila maallaqa itti naqattee ilmoo isiidhaa humna isii ta fayyaa qabdu sanirraa ilmoo isiidhaa takkaa bilbilaan dubbistee hin beektu. Garaan sii dhakaadha inshaa Allah rabbiitu jazaa kana kafalaa fi ilma namaatii miti rabbii kafalaa. Kheyrii dalagatus matuma ifiitii fi sharrii dalagatus matuma ifiitii fi inni ammoo nama guddataa rabbiin guyyaa kalee haadha garatti kalaqa sani bakka itti jiraatu fi sharrii fi kheyrii isa qunnamtullee katabeefii jira. Inshaa Allah inni numa jiraata isii ammoo yaa waylahaa rabbirraahi inni dilii hin qabu ilmoo xiqqoodha akkasitti gaa jadii dubbistee 1400 fatiyaa jaartii bahar irratti ergite isarratti ergi jeeni jadiid. Akkasitti hogguu ergitu ani iimoo irratti isii sagaleen kaayef nan dubbistu na dhokatti akka waan achi keessaan harka laadhee ilmoo irra kaa'u akkasi na dhokatti akkasittiin dubbisee sagalee kaayeefi yaa haadha tiyya as ergii bilbila as ergii bilbila warra keessanii malinni kun gahuu baatus jadiid hin gahu jee 1400 su'uudiin hin gahu jeelaa Itoophiyaa mucaa kana nyaachisaa obaasaa geessuuni Dhalaa ammas nama deemuun ittiin kannaa kophaati jira huccuu isaatiif isaas baadhee deemuun hin danda'u namni ilmoo fuudhee namaa hojii deemuun doolara 300 fudhata akka ammaan dura kan itti ergee jiru akkasitti gaa gadi doolara 300 hin gahu jechuun humni fi 400 doolara 400 hin gahu akkasitti Jadiid dhiisee biraa kute raqa bilbila warra keessanii as kenni jennaan bilbila warra isaanii as kenni jechaa kiyya dhageenyaan bilbila ni cufattee jechuudha. Gubbaa gadi hidhatte. Gubbaa gadi hidhattee gubbaa gadi si'a hidhu ayyaanni ramadaanaati gubbaa gadi hidhattee bilbila kanaan kun amma dhokattee amma as baatee jechuudha. Amma bilbilaan ammallee nu bira hin geenye sagaleen isiidha. Fi bilbilli isii na bira hin geenye namarraa hin dhagayaa jira kunoo viidiyoo kana eega gad lakkistan dubbattee jirti hayaatiin jaaniitii warri dirree dhawaa warri isii beeku warri dirree dhawaati isiini naan jettan warri dirree dhawaan naan jette gaan hin beeku asuma yamanii wal agarre. Intala Oromooti jeetuma maaruufa godheef malee ani Yamanitti wal agarre malee Dirree Dhawaa taate biyya biraa taate beeku ani Dirree Dhawaatti naan jettee akkasitti gaa sanaan guutuunis ni beeyti mucayyoon sanaan guutuunis ni beeyti hayaat tana isallee leellisaa sanaan guutuun ni beeyti anaatu hin beekne malee ani osoo isii fi ani walitti hin dhufin addaan bahanii ani hin beeku isa jechuudha. Jazaan gaafa sanii ni dhokate ni bade itaalaa Suudiidhaa alaa hisaaba kiyyatti nama godhee fiitiin kuttee deem dalagadhu ilmoo tana ofirraa galchi jee anaatiitu erge. Harri kiyyaa hin erge dalagadhuu gize dalagattee baatii duraa san ilmoo ofirraa galchi hin jeeni kun ogaa amata 4 moo 5 naanna'u jirraa jechuu ammaan tan ilmoon gaafa san isiin gara dhiistee deemte kun qaraatii maana zaanaatii seentee qaroo jirti ilmoo jabduudha jechuudha. Akkasitti egaa daawwattoota keenya waa'een Hayaat waa'ee guddaadha. Akkasumatti egaa isiin tuni mee yoo isin dhageesse ani dhaga'uu didde ani akka intalti jaattiin isii ilaale isiin ammoo akka adawwiitti anaa fi mucaa walaalte kheyrii nani dalageef sharrii taate rakkoon kalee ani irraa fuudhe san arraan tana egaa keessaa baanaan guyyaan guyyaa sanii miti. Guyyaan guyyaaleen irraa fuudha sanii miti. Guyyaan guyyaa biraati ammaan tana riyaal jirtii ni jijjiirame guyyaan irraahi. Guyyaan irraa jijjiiramnaan yeroon irraa jijjiiramnaan ilmoo isii ta dhaltee wallaalte gaa na dhiisi ani aadiidha homa mish mushkila ani isin na beektu duraanis an rakkoo isiiti irraa na fuuse malee ilmoo isii haffaadaa itti aanan itti biteeti laa irraa haffaadaan itti bitu jira jala fincaana laa irraan tanaa haakimattiin oofu jira ammata dila kana Yoo xiqqishoo aare dhiigaa irraa yaa'a. Dhiigni irraa hin dhaabbatu. Yoo taphatiinsaaf cecehe mana keessa ijoollee wajjin ijoollee hedduu jiran tatta'anii taphatan ori'anii gizeen akka televiziyoona fa'a irraa dhaamsee ni ori'anii taphatanii dhiigni irraa hin dhaabbatu. Halkan gizee rafees dhiigni irraa hin dhaabbatu halkan ni eega. Akka gaciisetti dhiigni irraa yaa'ee dhumaa jechuudha gad naqamee. Akka gaariitti akkasitti dhukkuba guddaatu itti jira mucaa. Akkasitti ilaa arraan tanaa ani haakamattiin oofu jira mucaa. Akkasi gaa daawwattoota keenya mee gaa hin dhageenye isiin ana haadha isii ta lammaffaa xiyyeetiin dadhee akka intala xiyyaatti isii ilaale isiin immoo gaa naaf ilmoo isiitu ija biraatiin ilaalcha biraatiin nu laalte mee gaa yoo isin dhageesse jeetiin gad lakkise mucaan ta cinqinaan. San malee gaa hedduutu jira laakiin du'aa jiraa jiruu jira yoo dhani du'e ilmaan kana ani nama takka lubbuu takka ani yooniin du'e ilmaan kiyya akka kiyyaatti ni obsanii qabanii hin qaban ani zaata fedhanii rabbillee nama waan barsiisne irraa nama gaafata barmoota fedhan waa meeqaan tan fedhanii akkasitti gaa inumaatu ijoolleen na yaadachiisteetiin akkasitti kan qilleensa irratti galaksee akkuma hayaan mul'atte sanitti akkuma na haadha isaan na yaadachiisee abbaan kiyya maatii tiyya mee gahee na qabatee na yaadachiise sanitti Haadhotii biraallee gaachumaanii yaadadheetuu gad lakkisee ilmi haadhotiin biraalleen as ba'uuf teessidha. Akkasumatti dhiigni isaan hadoodee yoo dhiigaa fi cumaa qabaatan yoo Oromoo ta'an inshaa Allah warri beeytanis yoo ka jiraatan taate an footoo isaaniitis yoon arge isiniitiin gad lakkisa. Warri isaan beeku barbaadee fi footoo yoon arge isiniitiin gad lakkisa yoo dhiigaa fi cumaa qabaatan gaa ilmaan isaanii bakka jiranii waan takka hin godhiniif namni waan nyaatu dhabee hin du'u. Haa dubbisanii ilmaan isaanii bilbilaan haa dubbisanii warra rabbiin gurra duuche. Rabbiin gurra duuche gurra haa banuufiin jaa an dhaamsa kiyyaan galumaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ayi ka daawwattoota keenya dhaamsa isin illee anis ka waan hayaat hidhamu barbaadu maqaa hayaatuu balleessitee hin jaa tuni islaanumaan abaara soomana garuu namaa abaaru mitoo soomana akkasii daawwattoota keenya tun hayaat tun fi warri ilmaan irra jiru kun fakkii yaani gorsa akka isinii ta'u isin jaa warri ilmaan darbuu jirtan fi warri ilmaan alagaaf kanatanii darbitanii ilmaan keessan bakka jirre yaani rakkoo jecha darbitanii ilmaan keessan dura maaf dhadhaltan duraan warri darbu jiru kun maaf dhadhaltan Lilmeen ni jira waa meeqaa jecha xawwartee jirti ilmaan dhalanii darbu akkamitti dhaltanii jaabar akkuma itti dhalu sana dhaltanii garaa sagal baattanii cimimuu sana agartanii dhuma dhaltanii akkasumatti dura hayaati ani viidiyoon tun akka hayaat bira naa geessuun barbaada hadaraa hadaraa akka waliin sheer gootanii isin bira na takkaan sheer waan takka godhaa isin hin jenne takka niin jaa'u jeetii yaannee bas arra maaliif mucaan kun dhiyoo tanaa nutii furu jirru Ijoollee kiyyaa fi dubra kiyya lamaanii fi mucaa tokko jira. Kan isaan afaan Oromoo waliin haasawan, afaan Arabaa wajjin haasawan, ijoollee teenya afaan Oromoo wajjin haasawanii. Kaan immoo xiqqisho kaa xiqqisho gurraacha san maqaan isaa Kadiiri. San abbaa jecha qabneef malee wanti waa ilmoo jaalannee yaani ilmoo dhabnee miti. Akkasitti ijoolleen tun afranuu walii galtee afaan Oromoo hojjaasoo jirti. Ati eessa kutee abbaan kee jettee sosuutti xiqqoo hin gaafattee. Ani abbaan kiyya bar ni du'ee jeen. Kaanoo ati yoo ummaan teemee jennaan naayif kana gaafannaan kaa mucaan bareeku viidiyoo irraa agartan dura irratti. Ani ummaan tiyyaa jiruu ni fajjeeftee jeeni. Ani jecha sana mucaan ni jaa'u jee yaadneen inni maali mucaan amata 5 waan akkanaa yaadaa hin jenneen. Waan akkana yaadaa hin seenee kan inni maaliif anuu yaadadhu amma waan akkanaa kan akkittiin hin ajaa'ibeen. Caluma jeetiin firraa caluma jeetiin fira kiyyatti fufe. Ummaan tiyyaa eessa kutte ummaan tiyya nama jiruun ummaan tiyya jiruun fajjeeftee jeeni ijoolleef deebisaa deebise jechuudha. Asitti amma hayaat ati waan ugguu ilmoon tiyya waan akkana haasawtu osoo ati lubbuun jirtu osoo fayyaa qabdu xiqqoodha ilmoo xiqqoodhaati. Dulloomtellee miti ilmoo takka guddisuu hin dandeessu ilmoo tee takkittii guddisuu hin dandeessu amma Suudii jechuun Suudii dalaydee ilmoo tee Suudii teessee akka ajaa'iba dalayduu keessee fi Manaas aftee fi jiraachuu dandeessa yoo biyyatti erguu yoo hin feene biyyatti erguu yoo ummaa sii biratti erguu hin feene fira sii keessatti erguu hin feene gosa isaa keessatti shanii isaa keessatti yoo erguu hin feene biyyuma arabaa tana keessatti mana kireessitee fi dalayduu keessee fi sirritti ilmoo sii guddisuu dandeessa mucaa tokkichaa kan ilmoo tokkichi. Maaliif achiin biti isin maanuu fudhattee yoo guddifattee ilmoo isiidha. Ee kaa yoo hin dandeesse isin jaba kun karaa gabaabaadha amma laakiin ati hayaa rabbiin kee sodaadhu. Amma eega viidiyoon Dagaa Show irra gad lakkifame bilbilaa jirti, warra duraan wal qunnamaa jirti, dubbachaa jirti, akkamitti na gad lakkiftanii ani ilmoo tiyya qubaan qaba maal maal jettee kaa ummanni wayii isii quba qabaare itti kijibde jechuudha. Baatee na hojii haasa'u Maali? ragaan itti qaba ragaan itti as qaba. Lakkoofsa keenyaas ni qabda hayaat. Lakkoofsa keenyaas ni qabda. Nuti imoo sitti sin agarre yeroo uummanni nu bilbilanii irra akkana akkana nu bilbiltee mataa nu wacee jirti jaanii fidaa kottaa jenneeni bilbila sanuu bilbila keenya ni qabda hayaat. Rabbii kee yoo sodaatte nu bilbili nu dubbisnu ilmoon tee nu bira jirti mi wayi uummata kana bira jirti. Ana kan ni tartiiba Hai, ilmoo tana gaafa isin nu bira fidde wallaahi rabbii fi rasuula nurra gaara ilmoon tun dhukkubsattu gaafa nu bira dhufte amat takka ilmoon gaafa nu bira dhufte inumaa yaani nyaata dhabuurra qaama isaa kana osoo isin jirtu nyaata dhabuurra Mucaan qaamni isaa hin dhaabbatu lafa. Humna isaa lafa hin godhu. Yaani hin dhaabbatu. Atillee nyaanni San garaan booda haakima geessine eega isin nu bira kutte booda eega isin tilfoon cufatte booda haakima geessine. Asitti doktorri nukke mee haati sii haadha ilmoo tanaa mee jee wallaa doktorri nurra kakkee jechuudha. Hanqa uummanni hundi warri haa dhukkubsataa hundi achitti dhufe san hundi akkasii garagalu laalan ni qaanfannee jechuudha. Haakima guddaa akkasitti doktorri hanqin takka nu deebise. Ilmoon haadha tanaa mee nuun jaan maaliif jennee Dura garaan isaa jechuun raammoo guutuura jaan. Bakteeriyaa guutuu. Bakteeriyaadha jaan. Bakteeriyaan karaa waan wasaka irraa kana kanarraa dubbiftu jechuudha. Ammas deebi fiitaaminoo takkaa ilmoon tun aannan hin duune ilmoo harma haadhaa hin duune aannan kanas hin duune haati isaa tun tamii. Fidaa nuun jee doktor. Haati isaa hin jirtu jennee nuti rabbii jecha akkana godhu jira. Akkasitti nurraa use namichi malee sa namichi nuu hin dhiisu asitti safaaxaan hin jiru ilmootti si qabsiisan fidaa si geessan jechuudha ilmoo teessi bira goddaamnaan. Akkasii ilmoon tun goddaamtu gurgurte amma alhamdulillah homaatii miti amma rakkinni isaa tokkichaa funuunni kan irraa yaa'u kana funuun hin beeku ani dhiiguma irraa yaa'a hizaaba irra dhiigni isa irraa yaa'e kan qufuccuu isaan kun hundi dhiiga taatu jechuudha. Mucaan akkasii ilmoon tun isii duuba yoo duute amma ilmoon tun jirtuudhaami du'aan nama harkatee jiraan nama dabaa jaan amma oguu ilmoon tun yoo silaa waa taate yookaan duute arra silaa akka lallabdee uumaa jechi nama raachiti ilmooti osoo jirtuu quba qabaadhu su jenna Ammallee ammallee kabajaan si qabu jira silaa akka ati nu gooteeni silaa ani as gubba baheetiin silaa jajjacha hin taane waan jette hunda silaa as gabbeetiin takka takkatti waan hin dhagee kana hunda si qaaneessa garuu rabbii huwa sattaraa je amma hanga kanaa waan baanee dubbannee ana sirra duraan gad lakkisuuf fara ummaati yeroo meeqa fidii mucuma tanaan asirra baasetiin hanqa isiin warri isii obboleen isii beektaa kaan Suudi kaan Ameerikaa jira Waa dhabdee miti. Obboleessi cinaan Ameerikaa jiran ak mucaan haboo mucoon silaa haboo taatuuf as jirti. Obboleettiin isii turuu ta haadhaa fi abbaa turuun as Isillee jirti. bilbila warraa nuuf hin kennine. Ani Mee bilbila maali warraa nuuf haboon kennan niin galcha. ani amma silaa fakkeenyaa rabbiin hin goosisinii malee yoo ani du'e kifaayaan ilmoo tiyya laaltu haboodha bar hadiigisiiti Warra maqaadhaan foon isiiti du'e. Warra maqaan warra du'e. Akkoonuu akkoonuu dhiyoo tana akkoon tiyya jechuudha. Akka ummaan ummaa tiyyaa jechuudha dhukkubsattu ummaan akkoon akkoon tiyya nama yaani guddaadha. Nama akkasii deddeemtee waa godhu miti. Sanumaa ummaan tiyya itti himtee qissaa mucaa kanaa hunda takka takka itti himtee bar mucaa kana nin beekaa warra isaa nin beeka jettee akkoon ummaa tiyya akkasitti anaatti dhaqa jettee akkasitti akkoon tiyya ganda isaanii bira deemte jechuudha. Akkoo ummaa Abbaadha. akkoo ummaati moo akkoo abbaa? Akkoo abbaati. Akkoo abbaati akkasitti bira deemtee Haadha leellisaa. Eewa. Akkasitti jettee mucaa keessan muciyootii bira jira. Akkasitti haatii fi abbaan darbanii jiranii ilmoo teessan fudhadhaadha. Maallaqa ergaadha haa isin ergituu jetteen. Maal jette? Ani haadhaa fi abbaa hin beeku. Guddifadhu jiinii. Abbaan nuna cinqee. Warri kun guutuu warra laal jiruun du'e. Kanneen anaa kana baasaaf. Haa waan fedhan naan jaani. Warra jiru hundi isin hundi keessanuu ilmoo teessan ilmoo ilmoo teetii akkami jibbita akkoon akkami jibbita. Ani tana Ilmaan ajaa'ibsiise. asibitu. An tana ajaa'ibsiise takka. Takkaan na ajaa'ibsiise kana hundarra. Astaghfirullah al-azim. Telefoon isii cufachuu na ajaa'ibsiisne, darbuu na ajaa'ibsiisne, fayyaa isirraa ilmoo isii agabsuu na ajaa'ibsiisne, rabbi fayyaa san irraa fudhachuu danda'a. Na ajaa'ibsiisne an kana ajaa'ibsiise. Yoo ilmoo tana darbuu feetee hin jeenani gaafa isiin deemte san gaafa isiin de sanuu gaafa deemte akkatiin isin irraanfadhe. Gaafa deemtu wallaahi naayif kiyya isin darbinettee boochee boochee gubbaa dhaabbattee isii boo deemtu gibbii keessatti mucaa gibbii keessa taa'ee faxaru jiru. Wallaahi mucaa kiyya hin darbine si darbee hin deemne jettee boochee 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 hoggusan alawaadaa keessa muxabbaqa buusu jira faxara akkasittiin jedhe sita karaa deemtuufillee buuse akkasittiin jee yaa hayaat mucaa kana jecha yoo deemte. Nyaataa fi dhugaatii isaa itti dhabdee Yaman keessaa yeroon hamtuudha bitii hammaattee jirti biyya lolaati yoo mucaa kanaaf ka deemtu taateen jeen askarri su'uudii san akkanatti ijaan sin arkuun jeen akkasitti bochee bochee wallah jettee maqaa rabbii kakattee asii kuttee jechuudha. Akkasitti deemtee gaa su'uudii san dayxee akkasumatti rukkaamii nama meeqaantamii jalaa qabamee jannamni meeqaantam jalaa qabamee akkasuma rabbiin isii qofaan akka silaa isiidha ta qabuu qabanii. Akkasitti irraa rabbiin qabee isiin seente akkasitti gaa eega seentu booda irraanfatte mucaa kana. Akkasittiin eeguu isiin irraanfattee baat amata 2 ogguu teesse booda ani waraqaa kun hundi na bira jiranii guyyaa isiin eega cal jette booda naaqel haaraa qismiirraa koominitii Oromoorraa UNHCR irraa waraqaa fixee harkaa qaba. Akka atii fi abbaa nu darbanii. Akkasittiin jeen yaa hayaat kun laaliin jeen chaabbaan kun ka aqlal haaraati chaabbaan kun ka abaluuti chaabbaan kun ka abaluuti jeetiin achirra fotorra baasee agarsiise. Isii biraa jiraachuun ni mala. Akkasittiin jeen yaa obboleettii tiyya yoo ka darbitu taate mucaa kana. Ani ilmaan shaniin qaba naafi gaha ka namaa shaniin na bira jira kudhani waliini naafi gaha hin dandahu ta Ilmoo kaatuu tokko dadhabden ani 10 guddisee qaraasisu jira ani hin dandahu yoo ati hin feene hin fedhu naan ji'ii. Jecha tokko naaf hin deebisne laa arraan tana amata dhaabbannu kana akkasi gaasaa kun hundee siidhaan na keessaa fidee daawwattoota keenya. Amma akka viidiyoo tana ammas ni dheeresni sira waa meeqa jira waa meeqa isin Bal'inaan biraan geenye. Garuu hadaraa hadaraa akkuma agartan kanatti namni viidiyoo tana arke namni viidiyoo tana irratti na barates hayaatillee warri beektanis nima jira inoo footoo siif ni kaatin jira mata duree san irratti Ammallee ni keenya. akkasitti jala seenaa sheer godhaadha hayaat bira kanaa geessan akka isiin suudii jirtu riyaad ka ja'an achi jirti Achi keessaa bashannana jirti isiin maal maal irraa xaaxaa dira kana xaaxaa godhu jirti ilmoo fi ciqciqii ilmoo maaltu akko ani waan ajaa'iba irra jiru akko akko saruu agartu wallaahi rabbi rabbii biyya tana isii biratti naa geessu. Obboleen sile naa. Walaa obboleen isiitii warra Yaman jiru walaa ka Ameerikaa jiru sanii walaa isii ka Riyaad keessaa bashannanu jirtu walaa akkoo isii ka Itoophiyaa keessa taa'u jirtu ilmoo san harkaa isin furu jetti akkoo ilmoo biraa isaa qabdi ilmoo biraan qabdu ilmoo bitattii tana qabdi ilmoo tattii tun bar yoo isin dulloomte bishaan kannitiif bar yoo tun jallatti tun sun jalloodhaa'u tun jalloodhaa'u aslan ilmoo darbitee kottee tun abaaramtuudhaa'u bar mucaan kun yoo ka khayrii ta'e maaliif beeti natti jedhii jiinii intala teetiin haa jabeeffattuu mee laal mee namni akkoon akkanatti ummata jiruun du'e anaas nin jeekan na gaafadha yoo feetan yoo biyya tana isin dhaqqabde rabbi isin haa dhaqqabsiisu warra isaan warra san maqaa warra isaanii silaa isiniif hin himan beeku malee maqaa warra guutuu fakkeenya yoo beektan hin beeku warra dirree dawaati jaanii rabbii biyya tana isin biraa gasu garuu maqaan haati mucaa hayaati jaamti akkoonis maqaan isii eenyu Hiboo jaanii. Hiboo jaaniini abbaanoo Leellisaa jaanii. Leellisaa jaaniini nuti sadeen kana beekne malee warra maqaan isaanii maali maali kana guutuu isaanii hin beekne jechuudha. Inshaallah biyyi tun akkanaa dhaqqabdee rahmatallee keessa buusee ganaafillee ilmoo isaanii yaadatan warri ilmaan darbitan kanarratti gorsa isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi.